Shahaadaa qabsoon da'awaa amma jiru kan duraanillee dubbadhaame, mujaahidtoonni Itoophiyaa garee shahaadaati. Allahu Akbar. Maxxansaan olaamaa garee shahaadaa jechuun namni jala tuqe nama Abu Musaabiin tuqe. Haasidaaf haaqida yoon ta'in, da'awaan Itoophiyaa ma keessa jiru amma yeroo ammaa garee shahaadaati. Zinaa namni akka haraama ta'e ni beeka. Farsoo ni beeka. Kuni khutbaa masjida irratti akka takka haa dhufu. Kun ammoo ka firdi shangoo hanqaxaaqaxanii ayirara. Jihaad. Thank you. Wala jiraadha. Ammoo maqaan keessan barsiisaa hoolotaati. Ahmad barsiisaa hoolotaati. Hiikaa isaa Rabbii fi Abu Musaabii malee namni tokko hin beeku. Afuuraan malee namaan galu. Isinillee baga kosayyaadha, baga amaamaa matarraa qabattan, intalaa kan jabda abbaa wawwaqa hijaaba Abu Xalahaadha. Warra garee shahaadati warri isin. Ammoo waan ajaa'ibaa, warra garee shahaadaa kana waan irraa faqqan tokkocha furdaan fuutan. Lallaaftu. Ee. Baba.